Boonicha booddee boo'icha. Boonaan boonee gaafa lafti bonu boo'uutti deebi'a gaaf qe'eensaa onu. Gaaf rabbi qe'eesaa balaadhaan darbatu baqee bada malee boqonnaan argatu. Deeroon gaafa kaattu qeerransaan wal lolu laalaa argaa kinoo booddeen ishiin tolu. Qabeenya waaqaatii yoo boonte namatti waaqaan rukutamtee deebita lafatti. Ana malee jettee gaafa baaftu gaafa gubbaan sitti dhufa waaqni abbaan laafaa hin hafu waaqayyo waamicha miskiinaa warra laafaa miidhu handhuura ciniina. Rabbi loluuf jira hunda diktaatara kun lola rabbiiti ilaalaa irraa bara. Obsee rabbi gaafa namaa lolu haleellaa isaa xinnoo raadaariin hin qolu. Homtuu hin deebisu lola waaqaa sirra hangati deebitu badii tantee irra. Birmannaan michuu kee homaa sin fayyadu gaafa rabbiin badde homtuu sin badadu. Nama rabbi gube rabbituu baraara rabbii keessa wajjiin buufadhaa araara. Rabbiin harka jirtu ufin guddisina waraana rabbiitiin ufin buqqisina. Loltoota rabbiiti uumamtoonni cuftu ajaja rabbiitiin gaafa kaatee dhuftu. Simbirreen takkattiin addunyaa weerarti mootiin biyya lafaa kijibdee geerarti. Malee takfiidhumaa ufirraan deebiftu biyyi jabduun har'a addunyaan leelliftu. Akkuma argaa jirtan akka taatu dhabdee na dhaqqabaa jettee iyyachuu jalqabde. Dheeddee buburraaquun amala jabbiiti baay'een burraaqina aangoon kan rabbiiti. Rabbiin malee jabaan akka hin jirre beekaa bakka jirtanitti badiirraa of eegaa. Giiftuu Foundation Entertainment Galatooma.